Ee bar guyyaa kana guutuu oduun si yaaduu bakkan ciisu irraa hin kaane. Har'aa fi kaleessa yaada kee keessa garaan na bokoke bar. Akkasittiin bar kiniina ati na ergitee sun furadhee fayye. Akkami ati akka biraa fayya qabdaami? Ee. Yaa Rabbi nu sattari yaa Rabbi. Demboo qaanyawa qaanyawa rabbi isaa qaanyeessu kana qaanyesati. Isaan hundi nan jaasa. Mee aanaa rabbii jeeti mee maali karoorri kee? Dhalaa jaasuu waan sadarkaa kee sii ta'uu seete moo maali karoorri kee? Atii ifiifuu dhiiraa hojii tartiibaanuu haasofte kana dhalaa hojii akkamitti haasofte dandeesseetuma moo? Eenyu eenyu ana moo? Gammada sin garsiisaa yaa. Si garsiisuuf hin ta'a dhalaa hojii haasa'uu hin beektuu naan jetteemi sumaan garsiisaa yaa. Laal boo adaba kee adab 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 yoo fuudhuu barbaadde malee waan akkanaa hin naannessin sababa na godhachuu deemtaa sanuu. Mee gammadaa qabeenya kamiin fuuna? Ta nuti ilaallanne torbaan dhufu fuute. Ish sanuu tujjaara malee hin heeruman wanti si aarsu. Atiis hanqa tujjaara taatu laal hanqa tujjaara taatu hanqa rabbi siif kannu kaayyoo tee jala fiigi. Gaafa atiis harkatte deebi'anii isaanuu si jala fiiguu isaanii beekama beetee hogguu san. Yaa gaafa qabeenya harkanne nutuu dulloomne fadhii hin qabnu laal. Hogguu san gaa ati ta si madaaltu laallachuu ta daaddaa teetii ta humna teetii laalachuu qabda gaa atiis hogguu san. Haa mee ta akkamaa? Dhalaan gosa hedduudha laal isaan hedduudha. Ta akkam fa'a? Laal fakkeenyaaf ta si guddistu jira jii ta si kuffistu ammaas ta si furdistu ammaas ta si huqqistu jira ammaas ta si luqqistu jira amma ta san daranii ta si buqqiftus ni jirti ta san daranii ammaas ta si hoysistu. Ta si hoosissu. Ee ifooqee ta si hoysistu manni isii keessa teessu hundi dukaanaa fi balaa qala'uumaas nyaata sani jira ammaas. Ta si qooysitus ni jirti. Akkuma feete tahi siin jetteetuma sirran kaayannes ni jirti. Ta si zoorsistus jira ammaas huddumaan gadi hin teenye ganda kana keessa ka'i. Ee? Ta si korsiistus ni jirti. Eessaan kora? Ta humna sirra qabduun baanaa beeki. Laal ta si kotteessitu jira ammaas. Laal kotteen isiitu waan bira akkana deemtiin gari gariifan ta si kotteessitu jira. Ta si dhokeessitu jira ammaas. Gabbinni isii waan biraa bira dhaabbachaa oltu immoo mul'attu ati. Ta si bokeessitu jira ammaas ta san darani. Hinaaffaa ga'a. Garuma kana si bokokaati osuma isitti hinaaftu. Ta si dheebeessitu jira ammaas ta si dheebeessitu waan takka sitti hin kennitu gadantaaf jaarsa taata waan takka sitti hin kennitu ta si dheebeessitu jira ammaas. Ta si dheessitu jira ammaas. Ogguu ati asiin dhufte isiin achiin. Ogguu ati asiin baate isiin asiin. Tanuma si dheessitu jira. Ta si dheessisiistu jira ammaas ta san darani ta si dheessisu atummaan kunuu dheessitus ni jirti. Ammaas la takkaa jira la ta si lallaallattu jira ammaas ta si lallaallattu. Fuuluma kana keessa si eeydu jira ta si duraan deemtu tanuma si lallaallattu jira. Ta si tattaphattu jira ammaas akka kubbaa miilatti shaaxira matuma kana si taphatti isiin. Tasumaan lallabdu jira ammaas suutaa haasoo jetteetuma hin dandeessu. Salaamtaan siitu iyyitee salaamtaa siin jetti. Taa sii sossobattu jira ammas ammatuma miskiina. Taa sii sossobattu shaaxira amma namni kana waan taa sii sossobattu jira. Taa si qaqqabattu jira ammas. Ala tunfaa wagaa waan argamtu akkumaan sii hima. Taa si qaqqabattu jira ammas. Tamallii galeef. Taa si dhodhokottu jira ammas. Osuma si bira teessuu fooxaa ofirra keesseetu. Osuma si bira teessuu si dhodhokottu jira ammas. Taa si kakadhattu jira ammas. Miskiina rabbii wallahi ta si kakadhattu ati loltu lolu baattu isiin miskiinuma suma kakadhatti waa hunda keessa yaa in beeytu tun tana yoo arkatte gaa hiree teeti. Ah tana faa silaan arkadhe. Ta si kakabaltu jira ammas tun faan gaa bismillah tanumaan lafa guute ta si kakabaltu jira ammas heddu gaa tanaafin si jaaf jarri. Aboo jarri hedduudha duba tamiin fuudha. Amma ati akka gootu ta si qaqqabattu san fuudhi sanii sii dawaadha. Ta si qaqqabattu. Woo ni qaanfadha hoo tana. Ahaa ni qaanfattaa san baqa akkana godhi ta si kakabaltu san fuudhi ta si kakabaltu. Hee ta si kakabaltu. Laal gaa dhufan kunoo haate biimbeen kunoo laal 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 sa sagalee isii malee isiin hin mul'attu namni absoolaa uffadhu yennaan dhufte isiin sagaluma isii kana silent osoo.